falasamni jireenya achi as dhuftee keenya irraa dhaalle itti dhalanne itti guddanne itti waarre ittiin jaarre falasamni guddaan oromoon qabu nagaa jaalachuudha. Oromoon waa hundaa dura nagaadhaaf iddoo guddaa qaba. Dhugaan jiru garuu oromoo qofa osoo hin taane dhalli namaa addunyaa kanarra jiru namni nagaa jibbu hin jiru yoo waa dhibe malee. Qabaachuu fi dhabuun nagaa malee dhimma hin baasu. Qotanii galfachuun daldalanii buufachuunis akkasuma baratanii ayyoomuunis ni danqama. Ida'amni isaa immoo biyya eelcha. Oromoon hangamuu mirgi isaa tuqamu, hangamuu nagaan isaa hubamu, hangamuu roorrifamu dursa nagaadhaan furachuufidha. Har'a garuu nagaan nagaa dhabnaan Oromoon nagaarraa hiiqaa deeme. Nagaan nagaa dhabuun isaa nus akkaan nu yaaddesse. Nagaatu nagaa dhabe, falaasama itti guddannetu nu jalaa laafe. Dur dhibdeen hamaan abbootii gadaa haadholii siinqee yookaan immoo haadholii mo'ataatiin furama. Yoo darbee dhufe ammoo hoodaa raajiidhaan obbolaa harki dhiigellee dhiigaan harka dhiqanii araarii buusuun itti of kaleera. Har'a kanatu gaafiidha jechuudha. Haajaa jabaa keenya har'aatiin dhimma nagaan nagaa dhabirratti kaafnee xinxala mataa keenyaa waan hubannirraa waliin haasofna. Dhimmi har'atti irratti hajamne nagaan maaf nagaa dhabeedha? Keessummaan keenya har'aa Yaasoo Kabbaboo Hordofaa fi gaazexeessaa Birraa Laggasaati. Baga nagaan dhuftan. Ulfin argadha. Oromoon waa hundumaa dura nagaadhaaf iddoo guddaa kenna. Lafa nagaan hin jirre dhugaan hin jiru, lafa dhugaan hin jirre immoo namni dhugaan hin jiru jedhan. Mee isin biratti maaliif nagaan nagaa dhabe? Yaasoo irraan ka'a. Akka Oromoottis, akka guutuu addunyaatittis, akka dhala namaatittis atuu dura kaasirta. Wanti guddaan jiraachuu namaa mirkaneessu tokko nagaan jiraachuudha. Gaafa nagaan ofuma isaatiif immoo nagaa dhabe, dhimmi jiraachuu, dhimma lubbuu dhabuu waan suni gaaffii keessa kaate jechuudha. Nagaan akka biyya keenyatti maaliif nagaa dhabe? Asirratti qabxee adda addaa yookiin immoo ilaalcha adda addaatti ka'uu danda'a. Kaduraa nagaumti nagaa akka argatuuf nageenya jiraachuu sanatti amanuu danda'u nurra raata. Ka jalqabaa. Lammeessoo nageenyi nagaa akka argatuuf ofii keenya nagaa kan dhuunfas ta'ee kan waloo fiduudhaaf qophaa'aa ta'uu nurra raata. Asirratti tokkoon tokkoon isaa addaan baasnee ilaaluudhaafi silaa kan jiraannu waloodhani. Silaa kan jiraannu biyya tokko keessa, namoonni biyya kana keessa jiran kun hundumtuyyuu walqixxee nagaa barbaadu, walqixxee nagaa fedhu kan jedhu isaan kaasnee oolaa illee. Wanti guddaan asirratti ka'u hubannoo nuti nagaa irratti qabnuyyuu xiqqoo waan okkolaa ta'e natti fakkaata ammaan kana. Sababni isaa gama tokkoon biyyi kun gama adda addaatiin waraana keessatti kana namiyyuu waan beeku waan wal waa kan nuu miti. Bakkeewwan hedduun walitti bu'iinsa kan siyaasarraa ka'ee gosti walitti bu'u hin jira, kan daangaadhaa walitti bu'amu hin jira, raashinaalii mataasaa dhiheessuu hin dandeenye illee hin jira walitti bu'iinsa kanaaf. Walitti bu'iinsi kun waloodhanis ta'uu danda'a, gosa gidduutti yookiin immoo dhuunfaadhaan ta'uu danda'a yookiin immoo dhaabbileen siyaasaa mootummaadhaan kan oofan ta'uu hin danda'a. Hundumtuu jira. Kun hundumtuu rakkinoota nageenya kan dhufne godhan jennee kaa'uu dandeenya. Gaheen asirraa kan qaamatti mormuti miti, kan qaama mormamuutis miti, kan waloo keenya hundumaati. Hundumatu rakkina kana keessa jira jechuudha. Sababiin isaa nagaatu nagaa dhabe. Nagaatu nagaa dhabe waan ta'eef. Eenyu kontiribuut godhe yookiin immoo eenyutu asirraa gahee qaba kan jedhu qaamni kun hundumtuu gahee qaba.
asirratamma karaa cabe haayaasu jedhanii itti cabsanii waan dhugaa san dubbachuutu rakkoo kana fura jedhe namanaan. Gaaffin ka'ee jira, deebiin barbaadamu jira. Deebiin sun akkamitti deebi'aa? Namoonni gadi taa'anii mari'atanii deebiin sun haalatti deebi'uu danda'utti otoo waan sana hin furredhanii muratanii nagaa fiduun salphaadha. Keessattuu biyya kana keessatti nageenyi baay'ee fiduudhaaf baay'ee nama rakkisu. Sababni isaa ani akka Oromootitti yaada, Oromoon immoo lafa kanarratti jechuudha waan bu'uura nageenyaa ta'e tokko qaba. Sun immoo jaarsummaadha. Oromoon biyyuma lafaa kanarratti institushinii bakka bu'amuu hin dandeenye. Inni guddaan kan nageenya ittiin waarsu jaarsummaadha. Maal jedhama Maaksi tokko akaayingita qabdii suumoon hiriyaa qabdeedha. Jaarsummaa gaafa jennu jaarsummaan gita ittiin taa'amu immoo qaba. Amma jaarsummaan Oromoon beeku fi jaarsummaan sabni biraa beeku adda adda. Yeroo tokko gumaa namaa baasuu danda'a. Gumaa san keessa hin jiraan tuyyuu jaarsa ta'ee. Lallaba gumaa kana keessa maaltu jiraa? Oromoon safuun bulaa, warri kaan seeraan bulaadha. Asirra jira dubbii guddaa nama. Murtiin safuudhaan murtaa'u dhugaadha. Murtiin seeraan murtaa'u loojikiidha. Kanaaf jaarsummaa kanallee hoggaa teettu, jaarsummaa kana qixa keetitti namoonni beekan yoo dhufanii si faana ta'an, qixa sanatti amanan yoo sitti araaraman, qixa sanatti araaramanii immoo yoo waan sana dhugoomsan fudhatan jaarsummaan dhugaa ta'a. Amman tana Oromoon jaarsummaa taa'ee iyyuu Oromoon jaarsummaa likkiitti beeku qaba waan ta'eef dhugaadhaa amaneet fudhatee deema. Kan kana duuba deebi'anii karaa duubaa Oromoo waraanan immoo baay'eedha. Wanti rakkoo fide tokko kana dheeyyaadhaan biyya kana keessatti. Qixatti barbaadamu sanaan namoonni itti amananii jaarsummaa sanatti seenanii wajjin hin deemuun Oromoon sababa kanaan baay'isoo yeroo shanii ol jaarsummaa taa'ee, jaarsummaa fudhatee, jaarsummaa sana itti amanee feel godheera. Kunis rakkoo mataasaa danda'e. Kanaaf institushinii wal fakkaatu kan waan tokkotti amanu, kan waan tokko beeku jalqaba lafa buusnee isarratti nagaa nagaa dhabe kana fiduudhaaf namni hundumtuu kutataa ta'uu qabaa jedhee na amanan biyya kana keessatti. Yoo nageenya akka nagaa hin arganne goone dhimmi jiraachuu gaaffii keessaraa wal fudhannee banne. Amma waan Oromoodhaan wal qabatu biyya kana keessatti baay'isoo Dr. Gammachuu Magarsaa akka jedhe san rakkoon Oromoo Itoophiyaadha. Rakkoon Itoophiyaa immoo Oromoodha. Jarri kun lamaan walitti araaramuu dandeenyani waraan hin jiru. Jarri kun lamaan walitti araaramuu dadhabnaani nageenyan argannu. Yoo kun walitti araarame nageenyi fiduu salphaadha. Akka salphaatti nagaa fiduun hin danda'amu. Kana akkamitti araarsinaa? Amma kan biyya kana keessatti jiru tokko kan biraa dhiibee mo'ee irra darbuudha. Wal dhiibuu kanatu jira jechuudha. Kanaan wal qabatee. Kanatu rakkoo kana dhalee. Rakkoon kun immoo adeemsa gara fuulduraa osoo hin taane gara dudduubatitti baruma baraan akka biyyi kun deemtu godhee jira. Recognize godhanii dhimma Oromoo kana fudhatanii dhimma Oromoo kanaan yoo hojiitti galame biyyi kun nagaa taatu. Waraanni iyyuu National Army kan jedhamu kun biyya kana barbaachisuu dhiisuu danda'a. Maalinni Oromoon daangaa bahaate hanga daangaa dhihaa jira. Daangaa kibbaate hanga daangaa kaabaa jira biyya kana keessa. Yoo ati sirnaan tolchitee dhimma Oromoo kana bakkatti galchitee gaaffii kana hiikte National Army si barbaachisu. Nama qotatee bulu, nama nagatatee bulu qofa si barbaachisa biyya kana irratti. Biyya kana ofiif eeggata jechuudha. Kanan gootu taanan garuu kallattii nama jedhe kana arfaniin iyyuu wanti kun ittuma fufu. Waan kun immoo ekspiriyaansii oggaa 100 maal caala. Baay'ee ta'uu booddee sitti dhufuu dandeenya waa tokko jedheen keessaa ba'a. Oromoon Empire Itoophiyaa jedhamu kana mormuu kan jalqabe dhuunfaadhaan tokko tokkoonis ta'uu danda'a malee waggaa 150 dura waan baay'ee nama ajaa'ibu. Tokkoon tokkoon guyyaa biyya kana keessatti Oromoon dabarsee waggaa 150 darban kana foolii baruudhaa qabdi. Tokkoon tokkoon isaa iskeel isaa walaa darbu malee. Kuni waan silaa gadi taa'anii maaf ta'e jedhanii irratti mari'atanii foo'anii hiikanii laaluu qabu taram. Hin godhamne hammaatitti.
kuni rakkoodhan jedhan. Birraama dhimmi jabaan yaasoon kaase biyya kana keessatti nagaan nagaa dhabuudhaaf sababiin inni jalqabaa dhugaa dhugaan arguu caala dhugaa ragaan dhugaa seeraan arguun barsiifata Oromoon ganamatti guddateen adda ta'uunsaa nagaa nagaadhaaf siiseera jedhu. Atoo maal jetta? Egaa wanta amma kaasne kuni otoo nuti sadan gadi baanee qorannoo mataa keenyaa goona jennee odeeffannoo funaanna jennee nama baay'eedhaan magaala keessa deemnee baadiyyaa keessa deemnee maal feetaa otoo jennee nama tokko tokko dhoksaatti gaafanne namni baay'een sooressi hiyyeessi beekaan wallaalaan jaarsi daa'imni jaartiif jaarsi kan isaan jecha tokkoon nu deebisan nagaan barbaada yaada jedhudha. Mata dureen nagaa jettu gaafa kaatu mataasaa tokko tokkoon keenya miira nu qirqirsuu wayii qaba. Itoophiyaa keessatti hiikkoon nagaa akkuma miiltoon keenya yaasoon kaasee hiikkoon nagaa jiruuf jireenya keenya kee wajjiniin wal qabatee hin jiru. Namni baay'een mana isaati yoo ba'u akkuma nama ta'u qorannoo gooneessiniin jedhe nagaan oolaa yoo galee rafu nagaan bulaa yoo waa milkaa'uuf galata kan itti galfatu nagaan na oolchite nagaan na bulchite nagaan na deemsiste na galchite nagaa jechi jedhu kuni haasaa isaa keessaa jireenya isaa keessaa namu buna yoo dhugee ka'u bunaaf nagaan dhabina namni yoo sagalee ilma nagaa farda nagaa qoraa nagaa guyyaa nagaa nagaa jedhu jechi jiru kuni afaaniin iddoo baay'eetti haasa'a kana qofaa miti. Sirna bulchiinsaa keessatti xalayaa barreessitee yoo ittiin seentu nagaadhaan seenta xumurtee yoo baatu nagaa wajjiniin jettee mallattoo mallatteessitee chaappaa gootee nagaa waan jedhamu kun illeellifama maaliif leellifama dubbii jedhu dubbii atamma seensa irratti kaaste kanadha. Nagaan jireenya keenyaaf wiirtuudha kooriidha wiirtuu jireenya nagaan hin jiru taanaan wanti amma haasofnu kuni qabeenyi jireenyi amantiin badhaadhinni bilisummaan waan amma haasofnu kun hundi bilaashadha gatii hin qabu. Biyyi tokko biyya taateetti fufuuf illee. Kanaaf maaliif nagaan dhabame namoota akkasitti jiruuf jireenyi isaanii falaasamni isaanii barreeffamni isaanii ooltee bulteen isaanii nagaan guutame keessatti maaf nagaa dhabne maaliif dhalootaa dhalootatti afuura baaruudhaa ulachaa nama du'u argaa walajjeessaa umurii keenya dabarsine ijoollee keenyattis kana dabarsina jedhanii kaasuun immoo kan dhalootaati. Anotoo sababoota isaarratti xiyyeeffannee yaada jedhu yan kaasa. Inni ijooni akkuma amma tisseensa irratti kaasta yaasoonis ibsee dubbiin nagaa afaaniin fedhama malee nagaan eessaa maddaa eessaa cabee jedhanii namoonni ofitti qaban yaaduu dadhabuurraa ka'a jedheetti namana. Biyya akka biyya keenyaa saba akka saba keenyaa duudhaa akkasiitiin sona akkasiitiin guutame keessatti gaafa nagaan dhabamu silaa namni hunduu akka yeroo waaqni caamu gaaratti ba'ee kadhatutti akka yoo duudhaan jallatu yoo dubartii deessuun ciniinsuun itti hammaate duudhaa guuttatee kadhatutti yoo uumamni jallate kadhatee deebifatutti gaafa nagaan cabes silaa. Hawaasni daboodhaan ba'ee gareedhaan ba'ee duudhaa sanatti bulee nagaatu badee nagaan dhabee nagaan hunda dursaa nagaan naafaa dhufu jedhee labsuu dadhabuun kadhachuu dadhabuun caba hawaasummaa natti fakkaata caba dhalootaa natti fakkaata. Kanaaf nagaa dhimmi jedhu kun erga dhabame bubbuleera. Moodarni Itoophiyaan erga hundooftee kaasee Itoophiyaa keessatti nagaa waan jedhamu. Mana amanatti nagaan relatiivlii jiraachuu danda'a. Akka biyyaatti garuu biyya waliigaltee qabdu biyya pooltikaal soosaayitii tokko qabaattee galma siyaasaa tokko qabaattee deemtu hin taane Itoophiyaan. Kuni tokko tokkoon keenyatti gaafa caccabee ganda keenyatti galee har'a nagaan dhabamu dubbii amma kaasne kanaaf nu fideera. Sababni isaa inni ijoon nagaa akka fedhutti akka nagaan bu'u. Dhuunfaadhaan dhaloonni gaheedhaan dhaloonni gaheesa bahuu dadhabuun biyya kana keessatti akka nagaan dhalootaa dhalootatti darbu taasiseera. Namni hunduu hin fedhawo maaliif akkas godhe anillee angaaffii koo ta'uu isaadha. Namni hunduu nagaan fedha taanaan yaasoon nagaa fedha birraan nagaa fedha margaan nagaa fedha namoonni amma nuti gaafanne maatiin keenya nagaa fedha taanaan maaliif nagaan bu'uu dadhabeen
gaffi ijo dalota kana ta u qaba din majin qaba bara HIV ni virus ni HIV adunya kana ratti baballate namni hundumtu median motumma median umfa hasan nama waltajin namni hundumtu waye tisa HIV siyasa yero baye ture ture namni dagge fate imma HIV RC jedu kana tufachu jalqabe garwani buanni fi denis nittima guyya guyya dan nagan daba musa oto samni hundi hasa yakuma dimme HIV RC sodate werare HIV RC hasa hesan waggota era bod har dimme HIV RC hangamu badubatus salpate ra umma takana kiya adunya rat salpate ra agenda mit yote werate waye sabekun hasaun dibet ratti gochun mari achun dimme sana agenda godani dalota ti dabarsun yo hundi sarra le bukesani ballesu dadaban nagana kadufuni tasis ana sirati wenjeda isumatu gafito kona kasem mal sete silanam nundum tuen feda mal fimmo fidudat dabere good akamitti feena mal feena santu gara garu magam wanna nagaye do feena akamitti mo feena ani ijawalote no dontane ijumakki yanin ilalchiki yanin hikaki yanin barbada nagaye damusan marganis ijum margatin ilalcha margatin hubanno margatin barbad birranis ijum birratin hubanno birratin barbad really karansuni monuge sei bakkasanit kanjedo amma wanni biye kana kesatti yura konkone akkanumat alota tidarbu gode fedi kenya perspective mo kenyan tate otoko bilbila ofi bilbilani ofi kasuni dandama abam bilbil tefjira one table bil tefjira akakaasu kan expect go to is biya kana tigaru ofuma bilbilanit ofuma kaasu barba yergan sun ababira gawu qaba ture sila akas biya sun musbiratina bi asiratti gafin qabaga dimmota makaftan kana kesatti sila yasonis birranis yada tokorratti wali kaller suni mali ejen nagannaga dabira kanjuratti wali kaller erga eyen nagannaga dabira jenne bodammo dimmota nagawalo biye kanado wan kasun dirqamata ajechot oso jennu nagana rakannibe biye kanakufatti mit adunyan kunarra gafi naga dabde jirti me silawanni sindubattan kesa foli rasasa kesa biye kanake satti wanti agaamu nagaratti dibau mera naga do we rajettan duguman biya kana ke satti foli rasasa qofatu naga do we qama hidate iddo garagarati humnana tau karabar baden motumma fon qolchu daf demu qofani nagan kan naga da sirranka bektoni science ya samal jedu warane naga fida naga warana fitaydu wannumti warana muhu naga barbacha sinjara namni warana geggesu qamni warana geggesine okene mo civilini mo lakki karana gatin naga labsine naga sofne warana finnu yeda kun relative da garu nagam biya kana kabore qame hidate qofamti akana nbe gutti fakkenyu ta heddu kasu dandeñ bakke sochini dano ratike gefamu fi danger zone je dama ni addabaw dando ethiopia ke setinu be kam nan ni sasana nageñi ibe jenne do kasne bakka moran ke setin gefamne relatively bakka ba yenjuru acimo naga adabun sundaranu jira bakka oranin jire sana iradanaru kana consensus ya banfede yude melalu danda hawasa nanno waran irratti geggeeffamu kanaafi akka waran hin jirre wal bira qabne olaalle gaaf sirumaayyuu hobbaafanne kan jedhu toora waranaa san kanaaf rakkoon san qofaa miti jechuudha amma bakki biraatis rakkoo wal fakkaatu yookiin immoo rakkoo san daraanuu cimaa ta'e akka qabu mul'isa kun immoo maalin eessaa ka'e tokko hojimaanni badaan jiraachuu istiraakcharaali lama akkatti uumamne sanii fi waan ittiin uumamne san keessa akka nuti hin jirre nutti mul'isa
amma political capital in biyya kana Finfinnee dha waamma Finfinnee kaasni ilaaluu dandeenya. Finfinnee keessa currently waraanni mormituu yookiin immoo qaamni hidhatee lolu Finfinnee keessatti waraanaan jiru. Giddu galeessummaa yoo ilaalle. Relatively wal bira qabne ilaalle. Finfinnee keessa nageenyi jiraa? Garuu uummanni mootummaa komata. Baay'ee complain godha karaa adda addaatiin dinagdeedhaan hin kaasaa hojimaata mootummaatiin hin kaasaa waan baay'een mormii kaasan yookiin immoo kan namni irratti mormu magaalaa Finfinnee keessa kumaatama jira. Bakka sana wanti hir'ate akka jiru namatti mul'isa. Kanaaf asii hir'ate asii mormiin jira jechuun immoo qaamni yookiin immoo wanti nagaa nuti hawaasni biyya kanaa barbaada jennu sana dhoowwe kan hidhatee socho'u kanaa miti jechuudha. Yookiin warra mootummaa mormuu miti. Karaa biraatiin kan jechuun maal jechuudha? Warri mootummaatis mormii kana akka ka'u gaheen isaan qaban isuma qixxee hidhatee loluuti jechuudha. Cabsinee dubbanne. Uummanni eenyuun mormaa jira? Amma warra hidhatee loluu miti bara. Mootummaadhaan mormaa jira. Uummanni. Qaamni kun politikaalii ijaarameeti miti. Kan gadi baatee qinixxaaboo gurgurtus bara mootummaadhaan inuma lolti. Hinuma muufatti, hinuma mormitiin. Kanaaf rakkinoota kana rakkina amma nageenyi mataa isaatiin akka dhibu yookiin immoo nageenya akka dhukkubsatu godhe biyya kana keessatti warra mootummaa mormu qofaa miti. Mootummaan mataa isaatiin rakkoo mormii kanaaf kakaase kumaatamatu keessa jira jechuudha. Wanti dabalu amma loluma wal dhabdee kanaafu maal inni ka'umsisaa waanti jedhamu osoo ilaalamee gaariidha yaada kanarratti. Biyya mootummaa qabu kam keessattuu mormituun jira. Rebels warri guree lafaa tarsiin jiru biyyoota baay'ee keessatti especially biyyoota Afrikaa hedduu keessatti. Akkasuma ta'ee immoo mootummaan giddu galeessaa jira. Ani maaliif namoonni mormuu dhimmi jedhu kun uumama natti fakkaata. Nama hunda ergaan takkaa qixa garaa gahuun hin danda'amu. Fedhiin dhaabbilee, fedhiin namootaa gargari, yaannillee gargari. Mootummaan dhiiraa wayii keessa, bara wayii keessa biyya bulchu. Aayidiyooloojiin ni qabate ittiin biyya bulchu jira. Kana keessatti biyya bulchu sana hunda laandiskeeppii siyaasaa inkiluusiif ta'e, haammataa ta'e, hunda hirmaachisaa, hunda qixarraa fayyadamaa kan ta'e uumuu dadhabuun mootummoota keessatti mormiin akka isaanitti baay'atu taasisa. Keessattuu jastis jechi jedhamu, jechi haqa jedhamu, haqa sirnaa kennuun walqixxummaan ikwalitiin namoota baay'eedhaaf warra bosonatti galee mormuufis warra magaala keessa taa'ee sirnaan mormuufis ka'umsi ijoon jechoota kana lamaanidha. Inni jalqabaa walqixxummaa dhabuudha. Ani biyya koo keessatti qixa hin kunuunfamne, qixa hin ilaalamne, qixa akka abbaa biyyaatti hin ilaalamne jedhanii yaaduun namoota akka isaan gara mormiitti ka'an isaan godha. Inni lammataan haqa dhabuudha. Tajaajila irratti ta'uu danda'a. Walitti bu'iinsaaf ka'umsa warri ta'an lamaan kuni namoonni akkasaan ani aayidiyooloojii laandiskeeppii siyaasaa qixarraa fayyadamu yookaan qixa haqarraa argadhu keessatti hin hirmaanne jedhanii marjinaalaayiz miira dhiibamuu argisiisuun akka biyyoonni siyaasni isaanii aayidiyooloojiin isaanii qixa uummata isaanii hin fayyadne isaan taasisa. Akkuma amma kaastan mormiin nageenyi dhabamuudhaa fi bu'uura ta'e Itoophiyaa keessatti nu dhiphisaa jira jennee kaasnu kun ka'umsi isaanii inni jalqabaa walqixxummaadha Itoophiyaa keessatti. Inni itti aanee dhufu immoo haqa tajaajila qabeenyarraa aangoorraa qixa fayyadamaa hin jiru ani jedhanii cinaatti of dhiibanii yookaan dhiibamanii bahuu fi sana booda mormiidhaan kan kanarra fooyya'een fida jedhanii yaaluun namoonni akkasaan yaada adda addaa qabaatanii qe'een isaanii nagaan qabaanne. Dhimmoota isaan taasisan keessaa isaanii ka'umsaan. Inni sadaffaan ofittummaa aangoo fi dinagdeeti keessattuu biyyoota hiyyeessa keessatti akka keenya ta'an kana keessatti siyaasni madda dinagdeeti. Ifan dubbatamaan jiru malee. Siyaasni kan namni. Kanumaayyuu mana barumsaatti illee sishoom yaalbarillaa sishaari qoccawaallee. Ilaalaali dubbiin kuni namoonni gaafa sirnaan qabsaa'an. Sirna kuffisanii sirna haaraan fida jedhanii ka'an muuxannoodhuma waggaa 30 waggaa 20 nuti siyaasa beeknu kana keessattuu kaasne yaanni isaan qabatanii dhiyaatan gaafa aangoon qabatini
miidhamtootadha ummataaf qabsoofna ummataaf akkastaana ummata keenya jedhu gaafa aangoo qabatan garuu naannaanii warra isaan jalatti gurmaa'anii fi aayidiyooloojii isaanii deeggaran qofaaf fayyadu isaaniif qofa tajaajila qixa haqa qabeessa kennu nama sakaan garuu dhiibuutu mul'ata. Kanaaf political landscape inclusive ta'e uumamuu dadhabuun biyya akka keenyaa kana keessattu madda walitti bu'iinsaa fi madda muufannaa ta'e sana booda immoo madda jeequmsaa fi nagaan dhabamu akka mata duree nuti kaasnee kana warra ta'an keessaa isaan ijoo waan ta'an ta'e natti mul'ata. Tokko gaafiin qaba asirratti mee dhimma mormiin biyya kana keessatti akka waan uumama ta'etti waan ati kaaftee jira. Tokkoffaa aadaan hundi hawaasni kun keessatti guddate biyya ajjeesaan maqaan dhaamee sirbameefitti jajameefitti nama lubbuu namaa ajjeesu biyya sirni barnootaa mataansaa akka ati dhugaarraa dabdu taasisu kana keessatti guddanneerra. Garuu haa ta'u malee har'aa iddoo hundumaa giddugaleessummaa yoo ilaalle nagaan nagaa dhabeera idda jenne mootummaan harka guddaa argatee harka caalmaa argatee filatamee waggaa dheeraadhaaf aangoorra ture kun nagaa eegsisuu dadhabeera. Kanaaf mormiin uummataa uumama jechuu dandeenya gaafiki. Nagaan dhabameera. Namni mormuu baay'ateera. Waan hundumtuu biyya kana keessatti mormiitu deeggarama. Nama qawwee qabatee geeraraa deemu ilaaluu moo nama akka keenya kana suufii uffatee magaala keessa deemu ilaaluutu irraa hiruu nama taasisa jechuun biyya kana keessatti aadaa dhumata makaastee kanarraa yoo dhufu. Ani eeyyee biyya aadaa akkasii qabu keessatti garuu ammoo walitti bu'iinsi madda badiinsaa ta'e keessatti hundi keenya iyyuu walitti bu'iinsa jeequmsa nagaa dhabuun barbaannu erga ta'e wal morkiin nagaa buusuudhaaf mootummaa fi warra mormu jidduu jiru qixa natti hin fakkaatu. Ani biyya kana keessatti kanan ani baay'ee natti hin tollee fi jibbu iyyuu edda kaastanii mootummaan warra mormuun dorgoma. Silaa mootummaan warra mormu caala ol ka'eetu dhimma sana handil gochuutirraa eegama ture. Fakkeenyaa fi warra amma lagaa lolu naannoo keenya keessattis ta'ee naannoo biraatti argitanittu yoo ta'e nama saamuun, nama ajjeesuun, nama qabanii maallaqa gaafachuun yakkadha jennee balaaleffanna. Yeroo tokko tokko ammoo uffata mootummaa uffatanii, uffata federaal poolisii yookaan uffata raayyaa ittisaa uffatanii saamanii yeroo qabaman faammoo argina. Qophii keenya biraa irratti wantoota akkasii ajandaa ciccimaadhaan kaasuu hin danda'amu. Wanti hin jedhu barbaade maalinni? Dhugaan jiru mootummaa fi warri mormu qixa ilaalamuu hin qaban. Mootummaan abbaadha. Mootummaan dhiisaadha. Mootummaan dhimmoota akkana kana jennu kana sirreessuuf iyyuu harka caalmaa itti gaafatamummaa qabaachuu qaba. Asumatti addaan guutee seenamu. Itti gaafatamummaan yookiin immoo barbaachisummaan mootummaa yookiin immoo bulchiinsa mootummaa ijaaruutu iyyuu piraayoriitiin wanni hojii isaati ka jalqabaate jedhamu nagaa daangaafi uummataa eegsisuu dabaru. Hojumti isaatu. Silaama biraan kaasee ture qabxii baay'ee bareedadha. Mootummaan qixxee warra isa mormuu gadi ba'ee nama arrabsuu barbaada. Kun iddoo goggoora guddaadha. Maanaajiraalee namni maanaajara ta'e tokko ati arrabsuu dandeessa jala. Maanaajaroo toolareet godhee isa sana si geeddarsiisee kan isaan si godhata. Amma kana kan yoo dandeetti sana qabaate kanatu hin jiru kanatu dhibee. Nagaa kana fiduurratti itti gaafatamummaa mootummaadhaa nagaa kana buusuudha jalqaba. Sababiin isaa hojii isaa kan situ na bulchaa, situ nagaa koo eegsisaa, situ daangaa koo eegsisaa, si faanan jira jedheetu filate. Filates filatu waateef hara. Mootummaan akkamitti baay'isoo namichi Thomas Moore jedhamu tokko waa'ee mootummaa oguu haasa'u Mendes Vivendes jedhaan mootummaadhaan. Sheexana xixiqqoo jechuudha baay'isoo. Akkaataa nuti dhufaati ijaarsa mootummaa jechuudha. Amma waa'ee filannootti maal wal qabatee jechuudha. Waateef hara humnaan isaa dhufu filannoo isaa dhufu akka fedhetti yaa dhufu. Erga ani bulchiinsa mootummaa daangaa kanaa ta'ee taa'ee
priority sa naga ummata yesula kana ngoru tanan no longer is motuma na wanna kan economy dan you reach agor dure sawa tasis naga in exist tanan garu indendo theory to ko injira theory namma force theory dura warenum naqaban gare dan socha antitiqotu wal umfata deme motuman warren gangi gare nama samtura foyae warra gangi akasit yarame yedanam nikun erga santae wanen ni godu akumen ni godu jirade chuda hamma nagaki yana existetti ta'i yedanu mannimo hamma naga ko na existet namni kamiyu bayzo gibra gabaru marbadu bar dirqamat taeti motuman humnanu rafu do ante namni kamiyu mirga satratti namni braka ji jumbar badu bar dirqamat taeti so garen kuni jalates jubites gare wan kana humnani sirrafu do chudando kana fati mal gota oto humnani ndufin jalatte samit goteti garumo naga yana egette agreement akana ti fanarata so amma egan agreement kana nis fanajira de nagan kiyes negamne ammalina ci jala go dadam mormina ma kon karabratin hikni sa kana bar theoretically olaltu siyu gabaren mirgi kiyene gamne ega sama fan si gabaradam garaste du famem yero akana kantau ka umalini baaye garabal latte waru masi mormor ma dagaste dermati waru masi didajiru kana ittidemte kunu mormiki akase chu dabar silao gafa ta kasamit go atis dc anisa disu innun dufu male innun sinarab su male gafa ta sikte bar sirran sikunam situ sika sifrom sata namni kanara darbe binensa dagala yu bar ittisike qabe sosobe bar sise firom fata bar biye kanat kesetto chuda ani yeroonduma wonen ifatti dubbadu ujinse moto mama yero chu constituency sati wolole intaw kunimo tol takkata esimbe ko kan isin dawacha dirtan haja kenya jabada me mutanno dunya kanarra mo wangababada yo fudanne lalle amma biyonne china fi america wal biraqamne lalu dandenya american democracy wabi mirga dalanama jecha gochu ambrastau democracy ko farat ye fatte biya ijarattet biya guddifattet china nimmo lakki wahin demokrasi bodan ufa namni nyaati abulu dabbo to dor sajette saratis tiye fatte chinanis kuddatet biyonni kullaman nagan abames kuddachu nakajiruf dufu danda ufra gadachu me amma gara yada tokkoti gafa dufnu erga nagabiya kana kan owe folira sasa qofa miti jenni idda gadising nemmo gafa ilalle iddo nagan giddu gale sajru rattis rakko jira erga jenne fakkenyaf biya namni amanta qabu dibbenta sagaltami saddeti ol jira jedame yaadamu kana keessatti sabagur gudda akka sabatti duuda mata saati kanetti jiraatu qaba jenne yaannu keessatti maalif nagan karajar soli karapoti amanti kara hayu lebiyikun qabdu dufu dadabe sirratti malitta dawof kaltiyas ani tokko inni guddan ammanuti lamanu kaasatu recaba siyasati etiopia ke yatti cabni siyasa wal ansan argatin umuri gutu lak umuri dira lak kofsef dalota ti darba dufe ada walirra dala dufe ada siyasa demsa siyasa walirra dala dufe gum san siyasa f cabni siyasa jira demokrata wa fakkatani angotti dufani garagalu eyye sena bulchito tabiyya kana aile sillase ma as to ilalle akkamit takka camne siyasa walirra dala ma dufe ummani biyya kana godanni saqaba godannis ni kunimmo wal ansa sirri narganni wal ansa isafayisu narganni godannis caba kana tikkuma susuppa diddiba amni siyasa iddo tokkotti dabbate wali galteen in argam caba siyasa ittu kana mali nifsit ila tokko akkan dura kase inclusive political landscape in biye tokkomsu
mirga lammiilee walqixxummaa lammiilee haqa lammiileen barbaadan kennuu fi danda'u laandiskeeppiin siyaasaa uumamuu dadhabuun caba siyaasaa biyya kanaatiif isa ijoodha. Inni lammataan caba duudhaatu jira. Namni baay'een nu dabalatee, Oromoo dabalatee duudhaa keenyaaf sona keenya aadaa keenyaan fokkorra malee ittiin hin bullu. Fakkeenyaaf. Sirni gadaa sirna bulchiinsaati. Qophii keenya kanaan duraa keessattis kaasnee natti fakkaata. Sirna waan hundumaa of keessaa qabu. Sirna garuu rikoginaayizin taane beekamtiin arganne. Akkas jechuun maali? Sirnoota keenya gaafa baallii wal harkaa fuudhan waggaa 8-8 uffata aadaa uffannee sirbinee kabajna malee ittiin hin bullu. Kana kiliirri dubbachuun barbaachisaadha. Cabni duudhaa kan jedhamu sirna ofii dhaadheessan kanaan ittiin bulanii beeksifachuu dadhabuudha. Jalqaba ofii ittiin bulanii nagaa buufatanii ittaansanii immoo ollaan ofiillee akka namarraa qooddatu addunyaan akka fudhatu gochuu jechaadha. Kuni nu biratti sensaashinaaliidha. Eventiti ittiin qophaa'a, ittiin sirbamaa, ittiin barreeffama malee qeeqee keenyatti sirna kanaan buluu dadhabuun caba duudhaa keenyaati. Asuma irratti dabalee kan inni kaasu jaarsummaadha. Sanatti osoo hin ce'in dhimma jabaa kaafte keessaa inumaayyuu gahee araara buusuu, gahee nagaa fiduu keessatti gaheen haadholii siinqee. Ittiin dhufa margaa kun. Ani inni kaasuu barbaade yaasoon illeetti dabala dhimma kana. Dhimmi aadaa keenyaa ani yeroo baay'ee koomiin inni ijoon ta'uu qabas jedhee yaadu. Sirna barreeffamaan yookaan immoo irreedhaan aangoo argame caala qe'ee keenyaa maal qabna? Maaliin bulaa dhufne? Akkuma jalqaba waa'ee nagaa mana keenyaa kaasnee dhufne sana fedhii kana kaasnee kana gaafa nagaan badu maaliin nagaa buufanna ture? Achi keessatti sirna gadaa keessatti siinqeen maalin? Ijaarsummaan maalin? Sirna bulchiinsa akkaataan itti baallii walitti kennan maalin? Dhimma tiyooriidhaan beeknu kanaa fi irratti duunee cabnee baraa baratti dabarfannee dhaloota harkaan geenye kanaan buluumaaf dadhabneen sababa isa ijoodha. Inni taanee dhufu biyya kana keessatti dhaabbileen amantii biyya kanaa an ifa manaa godhaa malee dhaabbilee siyaasaati. Kaataguriin isaan jalatti gugurmaa'an hedduun isaanii yookaan sanyii isaaniitiin wal barbaadu yookaan qajeelfama amantii sanaa kontekstii ofiitti jijjiirratanii akka isaanii ta'utti qeesaan itti gurmaa'an, qeesaan meeshaatti kuufatan, qeesaan itti aayidiyooloojii biraa hojjetatan malee qajeeltoo amantii inni jalqabaa nagaadha. Mana amantiitti kan lallabamu nagaadha. Gadi bahee kan hojiirra oolu immoo waraana. Manneen amantii waggoota arfan shanan darbe kana yoo sakatta'aman maaltu akka keessa argamaa ture inni beektu hundi keessan? Seenaa Itoophiyaa keessatti kuni dhaabbileen amantii qajeeltoo amantiin ala bahanii dhimma sanyii isaanii, dhimma aayidiyooloojii isaanii yookaan ilaalcha siyaasa isaanii keessatti calaqqisiifachuun caba amantiiti inni sadaffaan. Dhimmoonni sadan kun Itoophiyaa keessatti hundeerraa akka uumama isaaniitti hin bulan taanaan inni jalqabaa deebinee caba siyaasaa keenya sirreeffannee kanatu nu fayyada jennee siyaasa nama biyya kanaa kopha kophaatti mirga isaa kabachiisu waliin immoo akka ollaatti isa bulchu hin sirreeffannu taanaan irra deebinee waldaaleen amantii qajeeltoo amantii fi duudhaan amantii isaanii keessaa bahanii dhimma siyaasaa hojjechuu dhiisanii dhimma amantii irratti hin xiyyeeffatan taanaan qe'ee keenyatti deebinee duudhaa keenyaan hin bullu taanaan nagaa dhimmi jedhu anaaf. Jechuma irratti akka isiniin jedhe nagaan bulaa, nagaan oolaa, bunaaf nagaan dhabinaa jedhamee hafaa jedheeti. Wasirratti waa kaasa. Inumayyuu waan gaarii kaase biraan. Kana dura waan hin dubbise wayiirraa shoror keessaa wayitu buufata konkolaataa xiyyaara wayii seenee hin shakkame namni kuni hin qabanii, hin sakatta'anii garuu homaarraa dhaban. Qaamatti hin qabanne garuu sammuusaa keessatti boombii qaba. Biyya biraatti dhohee biyya biraa balleessa jechuudha. Kanaaf qaamni keenya nagaa sammuun keenya immoo waan biraa kanarratti yaada akka kennitun barbaada. Inni biraa siinqeedhaan wal qabsiise. Mee ittiin dhufa kan birraan kaase sanatu qabxii guddaadha. Maal dhabne duudhaa keenya kan ganamaatitti maaf deebi'uu dinne yoo sanatti deebi'uu baanne immoo nageenyi hin dhufu gara jedhutti dhufee dhugaadha wanti isaa garuu laal
biyya kitaaba amantii qabattee heera barreeffamaa ciniintee bulchuudhaan waadaa galte keessatti sirna safuudhaan waaru sanaan bulchuuf yaaluun hin danda'amu. Amma rakkoo guddaan wal dhiibbaa guddaan jiru tokkummoo as gidduudha. Oromoon akkatti dhufee fi akkatti uumame akkatti lufe qaba. San keessa hoo ba'e nagaan argatu. Duudhadha kun akkatti uumame qaba. Gara biraatiin meerrega filoosofiidhas immoo. Ani anummaa kana gadhiisee yoo qaama biraa nan taa'e nan bada. Yookaan nan du'aa nan bada baay'isoo. Garuu immoo waliin qooddachuun hin danda'amu. Kamoon ismattuun dhufa. Sabni kun biyya kana keessatti wanna fooyya'oo argine yoo keenyan taane hin balleessina. Rakkoo guddaan bara biyyi kun akka biyyaatti hundoofte jedhame irraa jalqabee itti fufaa dhufe. Isaanuu soostuu yemahag jedhuun maaxalshat, maabbalaashat, maawudam. Akkanatti keessaa baasu waan hundumaayyuu isaanuma jedhe kana baay'isu. Amma laallu sirnaaf sirni gadaa jira. Sirni gadaa kun sirna bulchiinsa mataasaa qaba. Sirna bulchiinsaa kana keessa immoo caasaalee hedduutu irra amma dhimmi nagaa nuti kaasu kun jechuma keessa jira. Sirna gadaa kana fooyya'aadha. Biyyi kaanu addunyaan kaanu kanarraa koppii goxanii fuudhaniitti dhimma bahu. Biyyatti dhalatetti kabajaa qabaa'e beekamtii qabaa'e fudhatama qabaa'e yoote balleessu irratti duulan malee fudhatanii itti fayyadamu irratti hin duulle. Silaa baay'isoo yoo oduu fudhatanii jiraatanii. Gaafiin qaba asirratti. Fakkeenyaaf qodaa bishaan itti dhugu kana osoon ofii kootii huume itti fayyadamuun anarraa eegama jechuudha. Ati qodaa kana cabsuu dandeessa, itti fayyadamuu dhiisuus dandeessa, harkatti tuffachuu dandeessa. Animmoo jaalachuun qaba ofii fanuume waan ta'eef. Oromoon amma dhugumaan gadaa kana, gadaa jennu kana sirnis dhiibbaa itti godhu malee har'uma Oromoon gadaasaa kana keessatti waan fooyya'u qabu fooyyeffate, waan sirraa'u qabu sirreeffate ittiin buluu fedhaayi feenaa nuyi. Baay'ee gaariidha. Laala kan inni duratti siin jedhe kana heerri biyya kanaa ka'aa jechuun warri biyya kana bulchan heera qabatanii kakataniimi. Kana hoo balleesse malee heerri bakka hin ga'u. Kunis qumbii dhamdhameeti barkan fudhate baay'ee. Warri heera qabatee deemu qawwee qaba. Warri qumbii ciniinee safuudhaan dhufe suni qawwee hin qabu. Yoo danda'e tikfachuu barbaada. Yoo humnitti jabaatte hoo riphee keessa dabarsuu barbaada. Amma wanti sirna gadaatti irratti mul'achaa jiru fakkeenyaaf amma qacceen sirna gadaa bakka baay'eedha akka badetti yaadanam bakka takkitti iddoo hin banne. Seremooniitiin jiru malee sirni gadaa ammayyuu nama jira. Fakkeenyaaf kottaa fudhadha amma aanaalee 6tu jira naannoo Salaalee kana keessa bakki sirni gadaa siruma piraaktikaalitti hin mul'anne. Garuu dhatteetoo sooshooloojii isaa hoolaalte akkaataa caasaa uummataa, akkaataa hangafa quxisuu waan hundumtuu jira. Sirna gadaati jireenyaan ittiin jiraata jira. Maal ta'e? Ana sitti gaafiin qaba. Abbirraan si yaada kan akka dabalu barbaada. Siifan fixa. Maaliif beektaa yaasuu? Ilaa durdurii gadaa odeessuu bira haa darbinu. Amma dhuguma dhaloonni kun akka gadaatti jiraayi. Akka gadaatti jiraannaayi. Ittiin jiraata. Jenereeshiniin kun itti maan jiraata? Sirna gadaa ta'eef ta'uusaa garuu hin beeku. Maaliif? Laayiqaa amma fakkeenyaaf. Gosti Oromoo keessatti gosti jiraachuun gosa assembil gochuun maaliif gosatti caasessitee saba kana odotteen nama tokkoon haraamummaa ofirraa dhoowwuufis hin jedha. Maal jechuudha kun? Baayoloojikaalii gaafa laaltan endoogaamii pirootekt gochuudha ofirraa hambisuudhaaf akka firri waliin fuunee fi mangoosti hundaa'e. Akkasuma amma sirna gadaatii kun jedheen beeku malee bakkumti badee jennu kuni. Jireenya isaa garuu isuma jiraata. Piraaktikaalii garuu sirna gadaati akka hin jenne kan dhoowwu maalinni? Fakkeenyaaf caasaa sirna gadaatiin biyyan bulcha Oromoon Oromoon bulcha dheedoo ka'e poolisiin maal hojjeta? Toleedhaafi poolisiin? Ani maaliif ani mindeeffame astaaree siin jedha bara. Manni abbaa murtii tureedha jaarsummaadhaan nama tararsiti. Yeroo baay'ee ani biyya kana keessatti jaarsummaa namaaf taa'ee murtii murteessee
murtii san barreessinee mana murtiitiif galchinee beenu manni murtii fudhata. Poolisiin garuu tolee hin jiru. Wal faallatu walitti camadameera. Tokko duubatti qota, tokko duratti qota. Inni kuni biyya kana keessatti wanni nuti barbaannu sun hojiirraa kan oolle godheera. Kanumatu iyyuu fincila dhale tokko. Karaa biraatiin immoo maalinni abbaan gadaa yookiin immoo abbaan bokko jechuudha. Iddoo biraatti guulasaa jedhama. Waanuma fedhee waa jedhamu. Laala amma kan amma jiru kana warreen poolitikaal institushinii kanatu muuda. Muudamni immoo abbaa gadaa bira hin jiru. Abbaan bokkuu muudamee hin beeku. Meeritii danachi ga'e gulantaawwan sana hunda darbee jechuudha. Gulantaawwan saddeettan san darbeeti dhaqee gannoolee ciisee sirni kennee fi gadooma malee bokkuu fudhata malee hin muudamu. Kan amma arginu kun jechuudha. Maajooriitiisaa lafa Gujiif Booranaa kanaan alatti hin muudu. Abbaan gadaa muudamee hin beeku. Hin taatu wanta akkasii. Praktikaalii isaan bulla'oo jenne wanni wal dhiitu waan jiruufi rakkooleen kun immoo dhiitichoo sanaaf waan gumaachaniifi sirna sana qabatamaadhaan lafarratti arguu dadhabne. Inni immoo rakkoo kana dhalee abbaan sanaan an bula jedhe as gaafatee gara dhabe achi fiiga. Gara mormuutitti fiiga. Mormuun biyya kana keessatti dirqamee magaalaa si baasa baay'isoo. Maalinni kan kana gochaa jiru seexan ifaan oo dubbanne. Namicha biyya bulchuun fayyada se'eef qaamti sirna sanii jechuudha. Nama sarbee nama irratti kakaasee magaalaa baase. Fakkeenyaan isinii kenna. Bara dargii Abiyyoo Xibbaqawwan jedhamu tokko ture. Kaayyoonsaa revolushiniin bara san dhufe suni eeggamee tikfamee kunuunfamee bu'aa akka buusuuf dabarsuudha. Gaachana sirna isa jedhu sana wal fakkaataa laa? Isumatti dhufame. Amma maalinni Abiyyoo Xibbaqaa baay'ee hiiknis tokkuma. Abiyyoo Xibbaqaa fi gaachana sirna jechuun tokkuma. Afaan Amaaraa fi Afaan Oromoo ta'e. Ta'u malee. Abiyyoo Xibbaqaan deemee jechuudha. Siyaasas, namas, qabeenya biyya kanaatti hundumaa kan lagatti naqe Abiyyoo Xibbaqaadha. Amma gaachana sirnaati kan milishaa amma gaachana sirnaa jedhamu kana. Kan uummata sarbee magaalaa baasii daggalan naqeessa. Boruuf iftaan rakkoo guddaa naqe jiraata. Ammayyuu qabxiin ani barbaade naan kaafne sin ani tokko. Ofii keenyaa keessa keenyaa duudhaa keenyaa hanqee balleessinee gannee uffata aadaa uffannee gaafa sagantaa wayii argamu eebbisuun ala abbaan gadaa dhugaa nagaa har'a nagaa dhabe kana deebisiisuuf dhaabbate jira moo hin jiru. Jira yoo ta'e jira naan jedha hin jiru jedha lammatan sii dabalu. Haadholii siinqeetiin wal qabsiise. Haadholii siinqeen baay'ee mallattoo. Nagaa Oromoo isa jalqabaati abbaa gadaa durayyuu waraana fe'ee dhaaba jennee seeneffama durdurii seenaa odeessaa baanee har'a geenyeera. Gaafa har'a nagaan dhabame eessa jiran isaan kana lamaan akkanaa kaftan hin barbaadu. Dubbiin amma nuti cabni aadaa jiraa jennee ibsuudhaaf yaalee kuni dubbii ijoo atamma gaaffii ati kaaste kanaaf deebi'ee waan ta'u natti fakkaata. Moodi fikiidha. Wanta amma nuti keessa jiraannu kuni duudhaa keenya isa dhugaa sirna gadaa keessa jiru gahee haadha siinqee gahee abbaa bokkuu gahee abbaa gadaa dhimma jedhamee jiru sanatu hojiirra oolaa hin jiru han aadaarra jirraa afaan kana kaase. Deebiinsa gabaabumatti jira eeyyee sirni gadaa keenya namnis jira abbaan gadaas jira garuu. Abbaan gadaa jiru haati siinqee jirtu gahee isaan irraa eeggamu sanaa fi uumamaan sirna gadaa keessatti caaseffamee jiru sana bahaa jiru kun ifadha nama daawwatuufis nuyiifis bahaa hin jiran sababni isaa maali cabiinsi nuti jalqabarratti kaasne suni cabiinsi aadaa nuti kaasne suni as keessatti ni calaqqisa inni guddaan ijoon hayiraarkiin hawaasummaa uummata keenya jidduu jiru kabajni nuti sirnichaaf qabnu namoota sirna sana baataniif qabnu. Caccabeera jechuudha. Abbaa gadaa yoo jedhan nuti mataan keenya akkamitti ilaallama? Nama ruufa hidhatee, nama gaabii uffatee, nama ororoo qabatee deemu yaanna malee namoota dhugaadhaan sirna sanaaf aarsaa kaffalan dhimmoota qajeeltoowwan sirna sana keessa jiran tokko lama jedhanii lakkaa'anii hojiirra oolchan rakkoo hawaasaa furan miti waan ta'eef maqaan nuti isaaniif kenninu vaaliyuu sirnicha miti hin cabe gatii nuti sirna gadaatiif qabnutu
waan isa ta'ee argamuu dideef nu harkatti caccabaa jira jecha jedhu akka nuti kaasnu akka nuti qaama marii keenyaa goonu yoo nu taasise ruufa maratee ande abbuma gadaa too dhaqxee gaafatte anatu abbaa gadaati malee inni sun abbaa gadaa miti inni ruufa marat miti siin jedha. Argitee cabiinsi achi jidduu sun hayiraarkiin wal kabaja dhabuun gaheen abbaa muudaa maali gaheen abbaa gadaa maali gaheen haadha siinqee maali gaafa rakkoo waliigalaa akka weeraraa kan akka waraanaa biyyarratti mudate akkamitti fudhata sabni kun isa jedhu waamuu dhiiseetu hojiin abbootii gadaa hojiin haadholii siinqee uffata aadaa uffatanii sirna irratti argamuu fi sirna bareechuu waaqa kadhachuu eebbisu kana qofatti galee artifishaal ta'ee. Dhimmi jennee kaasaa jirru kuni qabxee tamma kaasteef deebiidha jedheetti nama. Mee kan biraa immoo hawaasni nuti keessaa dhalanne kun ogummaa ittiin baranne ogummaa karaa ittiin saba keenya biyya keenya addunyaa tajaajilaa jirru waa'ee hawaasa keenyaa kaasaa jirra waan ta'eef anachisiniisa. Carraan akkasii nuu kennameeraayi namni Oromoo ta'ee lafa kanarra jiru akka lolu namni Oromoo ta'ee lafarra jiru akka siyaasatti galu inni barsiisu dhaloota akkan barsiifne inni qotu. Akkan qotanne doktarri inni waaqa gaditti lubbuu namaa oolchu akkan oolchine kana hunda nu dhiibanii nu duuba dhaabatan immoo siyaasatti nu dhiibuun kuni ulaa tokkotti nu naquun dhiibbaan inni dhaloota irratti fide hoo maali? Ani waan kana biyyuma gureellan tokko keessatti organaayiste yookaan immoo ripheel olaan tokko keessatti organaayiste keessatti. Wanti akkanaa inuma jirti keessattuu muuxannoon bara 1960 keessa Afrikaa keessa ture waan kana sirriitti nutti mul'isa. Wannoon qajeelfamni siin jirti qajeelfamni riphee lolaa maal jedhaa yommuu mormi yookiin qabsoo irra jirtu waan hundumaa gara waraanaatti hoofi qaama hundumaa waraanaaf kakaasi. Waan itti dhufte hundumaa jigsi gubi jedha. Kuni qajeelfama kan riphee lolaa. Amma nuti waan akkamii gidduu jirra jennee immoo laaluu qabna. Riphee lolaan jiraa jira. Mootummaan jiraa jira. Lamaan kun iyyuu kaampii ofiitti si argisa. Kunis baay'isoo biyya riphee lolaan keessa jiru keessatti mootummaan riphee lolaa dhaadama. Gara biraatiin immoo. Isa faallessuuf deema waan ta'eef action and reaction yeroo hundumaa faalladha malee walqixxee dhadhamee warreen. Gochaan sun godhu deebisuudhaaf deebii kennitu waan ta'eef lamaanuu indirectly deebiin. Akkasuma jedha wanti seerri isaa jechuudha amma wanti nuti experience goonu kuni waanuma lafarratti ta'uuf qabdu waanuma silaa biyya gureellan keessa jiru keessatti ta'utu nurratti ta'aa jiran jedhe wannoo barreeffamni isaa akkasidha. Kaampii kam keessa yoo jiraatte. Qaama sadaffaa taatee as baatee feerii taatee wanti sana yoo laaluu dandeechee achitti ati sanuma goota hundumtu sanuma godha. Kanatu ishuu kanayyuu dubbii kanayyuu akka kaasnu nu godhe. Wanta kana namni sammuudhaan yaadu namni dhaabbatee waan kana arge namni hubate qaama dhimmi laallatutti itti cabsee abboo'ee ati waan akkanaa gochuu qabda akka jedhuufi kan kana dubbataa jirru malee. Wantichi inuma jiraa inuma taas ittuma fufasiidha guutumaan guututti garuu as keessatti kan duratti kaaste sana odoon tuqiniin darbu. Gaheen abbootii gadaatii fi haadholii siinqee dhimma nagaa kanaan wal qabatee otoo waan gochuu danda'an qabu maaf callisanii kanatti naan jettee wayiti jira yookiin immoo kanatti kaaste ta'eera. Achirratti baay'isoowee ifattoonni dubbachuu qabnu akkuma sila siin jedhe namni gannoolee ciisee gadoome. Haadhi siinqee adeemsa siinqeen barbaaddu san deemtee siinqee san harkaan qabatte kan miidhachaa hidhatte. Ammaan tana jirti yoo ta'e gaaffin kun namuma kan biratti iyyuu ifaa hin jiru muudama kan amma jiru. Kanaaf qaamni muudame immoo abbaa muudee tajaajila. Sareen bakkuma nyaattu dutti rakkoon hin jiru sanarratti. Nuti kanarratti xiyyeeffachuu qabnu namoonni kuni. Dhugaadhaan deemanii bakka isaan gahan moo guyyaa keessa muudamanitti dhufanii jennee yoo addaan baafne deebisa achuma keessa nuuf jira waan ta'eef sanarratti hin dhiphannu. Garuu proosijaraalee maalinni biyya waraanni kam kiyyuu keessatti deemu keessatti jechuudha.
yo biyyi sun sirnaaf safuu duudhaa oromootiin kan bulu ta'e haati siinqee takka siinqee qabatte hidhatte gedduu dhaabbattee ilchite siinqee san dagala hoo jibsite waraanni sun addaan gala. Waraanni sun immoo kan addaan galu safuuf safeeffannaa dhafe ulee dhannooftee addaan hin galchitu barra. Kan eenyu galchare amma keenya hin galchine isaan jechaa jira. Haadha siinqee qabna warri jalqaba. Gaaffiinis. Kanaaf amma gara dhumaatti mee waan nuti makaasuudhaaf jirru waan falaasama hawaasni kun itti waaree itti ijaare waan nuti dabarsine hundasaa waan immoo dhaloota akka keenyaarraa gaafii hanqate kaafnee jirre jechuudha. Sababiinsaa takka takkaan yoo hangafti wallaalaa ta'e quxisuun iddootti beekaa ta'u jira. Fakkeenyaaf namni dhugumaan abbaa gadaa ta'ee nu gaggeessu yoo dhabame dhaloonni har'aa kun jijjiiramuun dirqama jedhee yaada. Seenaa guddaa qabnaa, duudhaa guddaa qabnaa, deebi'ee warra isaa qorate, kaleessa isaa qorate, kaleessa jiraachuus yoo baate har'a nagaa dhabe kana deebisuu keessatti ga'ee nurraa eegamu hin baane jenneerra. Inni biraamee xumuraa irratti kan otoo kaaftanii jedhee yaadu. Gama hawaasaatiin edda amma kana keenyee gama mootummaatti immoo gaafa dhufnee sila dhukkubsinee hin kaafne, sila sirriitti hin kaafne waan nuti irra darbine maali? Har'aa malaammaltummaan guutee jiraa. Fakkeenyaaf iddoo giddugaleessummaan nagaan jirutti komii uummanni qabutu jira. Halloo gummaatu jira. Ilma keenyaan, intala keenyaan tajaajilamuu dadhabnee jirraa jedhanii gaafii kaasan. Iddoon nagaan qabne ofiif nagaan qabu idda jenne. Sagalee rasaasaa foolii rasaasaatu jira idda jenne. Iddoo nagaan giddu galeessaa jirutti mootummaan maal gochuu qaba ture kan jedhu yaada kenna. Haa ta'u, ani yaadannoodhuma yeroo dhiyoo yoo kaasa waggoottan 20 darbee kana keessatti bara sirna adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa. Hoogganamtu biyyi kun qabxiin qorannoo hojjetaan mootummaa miseensi warra biyya bulchuu kan ittiin qoratamu mana hojii mootummaattis baay'ee kun beekamaadha yoo yaadatta ta'ee marga. Maalinni hojjetaan tokko kan ittiin qoratamu sababa namni waa hojjetu bu'aa buusuu dadhabuu isaatiif sababa kennu. Sababa ofitti qabiitii ilaali. Otoo sababa satiris paarii bas jechaadha. Wantoonni biraa akkuma jirutti ta'anii. Otoo quba keenya namatti hin qabiin ofitti qabii ka'ee. Akkuma jirutti isaan kaan ila. Rakkoon loojistikii akkuma jirutti ta'ee, rakkoon bulchiinsaa akkuma jirutti ta'ee, rakkoon maalii malaammaltummaa, rakkoon sirnaa akkuma jirutti ta'ee. Atiif ga'ee kee maal baatee gaaffii jedhamuun nama gaafatama ture hojjetaa mootummaa taatanii beektu yoo ta'e. Ati hanke. Ani qabxiiniin. Ijoon mootummaadhaaf warri mootummaa jala jiran warri mootummaa miseensa paartii ta'an dubbachuu dadhabuu danda'u wantoota akkasi. Nuti miidiyaa irratti otoo dubbannee gaariidha jedhee wanti inni yaadu eeggattummaan hin baay'ata mootummaa biratti. Namoonni ayidiyooloojii tokko jalatti gurmaa'anii fakkeenya amma paartii badhaadhina jedhamutu biyya bulcha yoo ta'e paartii badhaadhina jedhamu. Miseensota miliyoona 14 qaba jedha pirezidaantiin paartichaa Dr. Abiy Ahmed yoo dubbatu waltajjii uummata mariisu irratti namoota miliyoona 14 qaba paartiin kun. Inumayyuu paartii biyya Afrikaa. EPRD miliyoona 4.5 caalan qabu ture. Paartii guddaadha. Akkas jechuun namoonni baay'een qaamaan miseensa paartii ta'anii malee qajeeltoo paartii fi waan paartiin sun hedu hin raawwatanii jedheetti yaadaan. Namoonni baay'een yoo komatan argita. Ofumaaf bulchaa ofuma isaaniitti komatu. Waa'ee nagaa, waa'ee bulchiinsa gaarii, waa'ee malaammaltummaa, waa'ee qaala'insa jireenyaa yoo ati itti kaaste ni komatu si wajjin hin deebi'ani. Warra kaan caalayyuu. Caala komatu. Ani inni jalqabaa ofitti garagalchanii dubbii ilaaluun mootummaa biratti waan hanqatu natti fakkaata. Kuni jala muramee dubbatamuu qaba. Namoonni mootummaa bira jiran ayidiyooloojii tokko jalatti gurmaa'anii biyya ijaarraa, tajaajila hunda galeessa kenninaa, haqa mirkaneessinaa. Qulmaallee walqixxummaa mirkaneessina biyyaaf jettee edda ayidiyooloojii tokko jalatti gaaddisa tokko jalatti wal geesse wanta ittiin bultu sunis gocha kee guyyaa guyyaatiin wal qixuu qaba. Biyya kanatti kan barameen isin itti hima. Gaafa uumamumaan namni nama mormu paartiin nama mormu paartii morkituu morkataa jedhamee sirna sana keessaa dhiibamee bahee lola jalqabu namoonni keessa jiran
gamagamana lallatu iyo jiddu tokkotti motumman cime aparandi argate sagale motumma gara motumma gorani tu sirbu albe karalama eye yero tokkotokko moyo afurri baru dai tidufe warri murmu humna godate gara warra warruma motumma bira jiru qamaani garu yaadan immo gara warra murmu jiru tasajarri san kunis yo dufan mana hidatti nu naqulata ada biye kana tu bekama da wanta dargin gafa ku foyle sillase me gafa ayle sillase ku fisu ayle sillase dabalate abboti bulchito ta yero sana mana hidatti naqe kana jese wayanin gafa duftu dargi fi generalo ta dargi kan biya arite kan ina jeste argite gareni parti badalina jedamu gafa dufu wayanin akamita kabakate qet galeni begna adan kuni wanjiruf siyasa biye kana ke sat ijarum su masarra kase wal shakkin ideology of amanamata udisun dubbi cancapsun party le ke satini wulata motumma biratti mulata suni modi bansa yesadufa dubbi atamma kastetti dufa hanni laga qofamiti ajjesu laga qofamiti magala ke satti nama ajjesun jelqaba nama qabani mallaqa gafachun jelqaba tajajilanni tol argachu qabu mallaqa rafu ani tajajila kennu fi jelqaba ma yuwasan immo magalonni undina gaada kameran jira hundato achajira namafidate magala ke sademun argitu kamotum majmi midani godama jiru akuma abeyot baka dura yason kase sana siyasa jalajala lukasa mura kandeman warrota akasi warrota tajajila kennan qaman parti da jedani misen sala kofsa bayisu amantan sani garu yokan kan parti sanin tau yokan kan ummatan tau tajajillu ummata walqittumman saba malammaltumman nam walqittumman namuma eyen kaninni hirratu rakkon akasi amanamumman kabajni ilalchi ideology af party of it wanittamanani ftau caccapurra dufa inni kuni gafa lafarratti gadi dufu anasi hawasa fayyadamu biratti rakkolee tammakaaste naannoo malaammaltummaa naannoo walqittummaa naannoo tajaajila gaarii kennuu dadhabu naannoo haqa ofii dhabu dhimmoonni kun cabichi isaanii kan mul'atu naannoo sanatti natti fakkaata animmoo yaaxina tokkotu jira akkamitti akka gavarnansiin lafa qabatu irratti biyyoota amma nuti amma ethnic federalism kan jedhamu kan hordofna kanaaf namni kamiyyuu constituency mataa isaa beeka eessa akka bahe saba kam keessaa akka bahe jechuudha. So amma mootummaan bulchiinsi mootummaa badhaadhinaa kuni constituency isaa Oromoodha. Maqaa Oromootiin ol bahe. Gadi dhaabbate. Akaakuun mootummaa kanammoo reformistiidha ofiin jedha. Biyya lafaa kanarratti mootummaan ijaaruudhaaf baay'ee nama rakkisu reformistii kan ta'edha. Reformii gochuun baay'ee nama dhibu. Baay'ee rakkisaadha. Amma wanti amma wayyaaniin erga deemtee experience goone yookiin immoo wanti nuti argine wanti tokko hin jiru. Warri gaafa sana wayyaaniin walitti qabdee leenjiftee akka wayyaaniidhaaf ta'utti qartee lafa goote isaanumatti achumatti wal gageeddare amma. Kana pirobileemii guddaan. Cinaacha mirgaarraa. Bitaatti dhufe. Pirobileemii guddaan mootummaa keessatti immoo riifoormii hoo goote. Riifoormiin gulantaa qaba. Fakkeenyaaf warra dulloome ritaayir goota yookiin immoo soorama baastetti. Daddaftee nama leenjistee bakka sanatti reformii kan jedhamu jechuudha bakka sanatti naqxa warra ammoo amma koraapshiniidhaan shakkamu kana daddaftee bakka leenjii amalaatitti geessitee nama haaraan bakka buusta ogguu kaastu leenjii amalaa jettee kaafta oggaas deebii godhu iddoo san qabsiistee eegda reformiin akkasitti gaggeeffama amma maalinni kan ta'aati jiru yoo jette biyya kana keessatti tokko namoota kanatti bu'uun hin barbaadamu. Yookaan sodaatu jira yookaan shakkii tura yookiin immoo harka wal keessa jira. Mee asirratti. Asirratti wayii tokko maaltu kana fideetanitti deemna fi bara maaliif hin tuqamne teoriin corruption as a means of power jedhamu jira baay'isoo hin. Tokko tokko ogaa mootummaan kee humna dhabe namuma corruption irra jiru kan ottuma argituu dhiifta yookiin immoo viidiyoo araabdeet viidiyoo isaa harkatti qabattee. Ittiin sodaachiste. Ittiin sodaachiste ergatta saniin booddee akka inni akkas godhu ofuma mijeessiteetti.
sanin boddemmo isuma san qabatte isumatti deebifte boddeettiin qotta akka gaaritti kuni corruption poverty as means of power hiyyummaa akka powerii si eegu gochuun hin danda'ama corruption akka powerii si eegu gochuun hin danda'ama infidelity namni hin amanamne akka si eegu gochuun hin danda'ama siyaasa keessatti warreen amantu caalaa warreen hin amanne tokko gama dhaabdee isaan keessaa tokko fiddee of bira dhaabdee isaan lama wal shakkisuusuudhaan kuni akka si eegu gochuun hin danda'ama jechuun yaaxinoota baay'eetu jira achirratti. Laal rakkoon bakka kana jirtu amma jechuudha rakkoo warra korraapshinii keessa jiran tuquu dhiisuuti rakkoon guddaan relaatiivlii bakka amma magaalota keessa waraanni bakka hin jirretti nagaa yookiin vaalantii maaltu dhabamsiise kan jette sanaaf rakkoo guddaan isa kana namni kan jedhu halkanii guyyaa mee silaawoo ta bulchu abbaan bulchu mootummaa kana to'atu namni tokko numa jiraami. Warri hojjettoota isaa ta'an lees officers warri garagadaanu jiran jechuudha akkamitti malti miiliyoonera ta'an mindaa'oo amma kaffaluuf hin beekaa hanni kun akka jiru amma bulchiinsa mootummaa hin beeku jennee fudhannaa dhibbaan dhibba beeku. Asirratti miyaasu waan sii kaasa tokkoffaa mootummaan malaammaltummaan biyya kana keessatti baay'ee hunda gadi fageeffatee jira kanaaf hawaasni nu bira dhaabbachuu qaba heeraa sana booda. Tarkaanfii bulchiinsaa tarkaanfii seeraa fudhanna jedhanii uummanni heeruu jalqabee ture sana booda garuu dhimmichi hin kaane. Kan biraa hawaasni maal jedhaa dur malaammaltummaan biiroon alaa alatti kennitaa alatti fudhattaa amma biiroo keessee fuulaa fuulaan biiroo teessee walitti haasaa malaammaltummaan raawwatamaa jira jedhan kanarratti. Kana dura Naayijeeriyaan akka kana taate beeka guutuun Naayijeeriyaa malaammaltummaatti galanii barsiisonni qofaan hafan barsiisonni qofaa gaafa hafan barsiisaan barsiisaa ta'ee otoo jiru yaadni isaa garuu isaan bira jiru yaada wayii fide waldaa barsiisotaati maal jedhu kitaaba handibuukii kan koorsii mataa keenyaa barsiifnu haa barreessinu. Ijoolleedhaan kana biti yoo kana binne barumsa koo hin darbitu yennaan gatii ol guddifannaa kan biyyi saame nuti saasaamnu jedhan hojiirra oolu. Daandii jijjiirratanii karaa ogummaa isaaniitti galan. Biyyi keenya kanatti deemaa hin jirtu har'a kan jedhus gaafii dirraa. Haa ta'u egaa maalinni maddii wal dhabdee erga jennee maddii wal dhabdee inni ijoollinni tokko immoo faayidaadha. Faayidaan siyaasa keessatti dhiigadha. Addunyaa kamirrattu gareen siyaasaa appiraandii siyaasaa qabate inni ijoon inni ittiin walitti hidhamu faayidaadhaan kanaaf yoo inni tokko isa tokko tuqe siistama isaa jalaa bada waan ta'eef yeroo tokko tokko kabajjeetu bira cancala this is politics siyaasa jenneetuma otoo dhiisnee gaarii ani isa caala maalinni dhimmoota akkasii maaliin furamuu irratti otoo xiyyeeffannee irra gaarii natti fakkaatame maaliifan kana kaasa. Dhimmoonni naannoo malaammaltummaa naannoo waldhabdee siyaasaa jiran kuni dubbiin isaanii hedduudha. Akkuma kaasne siyaasa keessatti warri siyaasa ijaarratan tooftaa tooftaa mataa isaanii ijaarratu. Keenya immoo qorannoo barbaada. Isa kamtuyyi caala nageenya dhabuu keenyaaf sababa ta'e isa jedhu keessa akka sababaatti kaasna malee inni kaan ragaadhaan deeggaramuu qaba. Qorannoo mataa isaa barbaada waan ta'eef. Naannoon malaammaltummaa bulchiinsa gaarii tajaajila sirrii kennuu dadhabuu maalii jedhan kun biyya kana keessatti hundeen isaanii baay'ee gadi jabaadha. Ijaarumsi isaaniillee akkaataan itti dhufanillee hidda hiddaan wal fayyadaa ijaarumsaan wal fayyadaa yoo wal tuqan immoo wal fudhannee banna jedhanii wal kabajanii bira darbuun kun hedduudha waan ta'eef dhimmoonni akkasii fiigariidhaan yeroo adda addaa irratti qophii goonee uummanni keenyas rakkoo akkasii keessaa siyaasni keenyas caba akkasii keessaa akkamitti ba'aa irratti xiyyeeffachuun gaarii natti fakkaata kana caala akka sababaatti. Waldhabdeedhaaf naannoon malaammaltummaa tajaajila waldhabdee keenyaaf bu'uuradha jedhanii otoo dhiisanii irra gaariidha jedhee xiyyeeffata. Mee xumura irratti of fakkeenyaaf egaa erga sila akka birraa nuu jedhe quba namatti qabaa ooluurra ofitti qabanii ofirraa ka'uu waan jedhu kaasee jira maaltu furmaata ta'uu danda'a maaltu furmaata jetta. Ani dhugaa soodhaaf furmaanni numa harka jira dheeyyaadha numa harka guun jedhu namootuma biyya kanaa. Wanti guddaan maalinni
akasila kasne motumman garabal late chuda fagenya demu qabu distance demu qabu demu tererata jere yad ani kana frankly if matan dubatta by the way qabso wabo wajinin jiru yokini mo walit buinsa wabo wajinin jiru kana furudaf I'm probably the first in the history of the globe kan injedun na ajesan is na ajesan jere maron dagalawe uganda tanzania daki this is the last and maximum commitment anaf gaggesa da yeme hogana da hogana ribe lo lasanu yu hogana tae nagaf jarsum madaf ihate namiyu de atem be ko bayzo at probably this is the first namaba kabu fater gamale du sa du je de wan de minute fakata distance fogo araraf jarsum madaf goda me dakun likki kanan motum manis odo garabal date tdemi furu indanda de yada ana sirat malin kan kasu barbadu fakenya fi wine case oromo eh arara bursa kenino ya ararari ti waunda fa araru matu furu danda yede yada akuman dros injede warani nagafida nagenyi morana fita warani kunadu no barbadam arara nadu matu ya dumu no barbadam by the way you can win a battle but you cannot win a war warani wampai of kesaga propaganda warana calma warana economy warana wampai yekabachi kesa battling kuni bakuma tashtash walitte gote demtu isamo ondendesa warana garu motu by the way amma to tokko tambradu yujabse warani ittifufa so kuni akka dumu barbadde negotiate gota kan east to east ka fudattu fudatte win-win approach dan ke sabawu qabda distance kana motu manitin demne jedu clearly mali fijeti fakenya ripelolan kan oromoti kan dridri dafda ko redio no redwan usim fad maliti be ka kezi oromo walla be no oromo ka garati mo kama qati nama kana be ku psychology kana nama demu tufana demu qab lamma fa worrin jar summa da kan kuni decision power qabatan yodo daqani wan kan intumuro de yada decision power gusin jedu nama to kodo consulting gonin kuni yota e kana dabda kana argatachu mat nama murte se ha se du fote akasanat so kana gochu da qamni gafatamu ma san fudatu yokinimu majorly anatu kana goda namne do de major summa san rata e kana dubate odo de be wali galse sala salpat so feki fakkat wannu jar summa kanaf numa to caba walis melawis be kawante birra atau anarari randebi ya nisa fudata ma da wanta if dubinun du arari dan mu qaban ejendo ani motum ma fin am sakafa ararin yero barbada adem saska amma sanatti garu manni kenya rakko ke sajira isammo kan sirri su dandau kan itti gafata mu maskabu motum ma tokko partin biye bulchu kuni motumma biye bulchu debelate parti umri gababa qabu fi parti birarra modify of code du feda sena duba qaba sena umman kenya madahid durra qaba kanaf umman kenya garabutu akkanu ti asofno kanatti amanta gutu inqabu amanu fi yero fudata wanta if rakkon motumma birajiru hanga rabbi gargare umman kenya qesatti nagambulu dandautti kontekstu amma kessa jiru hanga ta irakkon kana calu akasarrange yenye ofilanun dirqamanti fakkata inni jalqaba motumman parti danu ijarame biye bulcha jiru kun ummata aftajajillinni kenu tajajila hiru kana enyu yujala muredubata angon motumma gara olitti egam wal sodachun wal kabajun sirna sodachun sirna kabajun biye kana kessatti hinju namni kenyammo bekum sisas mutanno nisas amantaratti amantabu ura godata hin aman motumman jira jenna motumma amana motumman suni mormitu dibbakuma haqabatu motumman
caasifama sa ilaalu qaba namoota isa jala jiran ilaalu qaba hangam namni ideology saati amanamaadha hangam namni ummata sa tajaajilaa jira hangam namni itti quufinsa tajaajilaa sirri ta'e kennaa jira haddi hangam lafarra mirkanaa jira waan jedhu kana gaaraa gadakaatti wal hordofuun to'achuun tarkaanfii walirratti fudhachuun iddoo bade sirreessaa deemuun hanga araarii walii galaa dhufutti mootummaan dhimma kana xiyyeeffannoon ilaaluun isarraa eegama. Maddi mootummaan laafuusaa rakkoo biraa fida waan ta'eef uummanni tajaajila dhabe uummanni waan nyaatu dhabe mormiidhaaf ka'a. Kanaaf by default mootummaan deebisee warra isa mormu jabeessaa jira jechaadha. Namni tajaajila isarraa dhabe garaasaa isarraa dhufkata waan ta'eef mootummaan hanga dubbiin araariidhaan otoo dhumee gaariidha jennee nuti propose goonu kuni hanga ga'utti mootummaan of ilaalee gaaraa jalasaa ilaalee hayiraarkii isaatiin wal sodaatee uummata isaatiif qe'ee nagaa uumu tajaajila nagaa kennu tajaajila qixa feer ta'e kennuun irraa eegamaa jedheeti yaada. Ani warri mormanis har'a mormituun Oromiyaa keessa qofa miti kan jiru ijoolle. Nuti waa'ee qe'ee keenyaa kontekstii keenyaan dubbataa jirra malee namni nurraa qicateetuyyi mormituu hundeeffataa jira. Morkii keenya mormituu hundeeffataa jira. Amaarri nuti waggaa 150 sirni biyya kanaa ijaaranii keessatti hundee isaanii jabeeffatanii biyya kana walqixxummaa dhorkan jennee komataa baane. Har'a duubatti deebi'anii takka waggaa 60 har'aa nuti dhimma walqixxummaatii fi namoonni keenya lagatti galanii har'a lagatti galaa jiru. Hanga waggaa 60tti isaanis hanga saammaachuu gurguranitti biyyi kuni isaaniin dararamti jechaadha. Ollaa keenya waan ta'aniif isaanis nuuf qoraattii keenya ta'u. Mootummaan kan inni gochuu qabu dhimmi Oromiyaa keessatti ta'e kun araariidhaan dhumee qe'een Oromoo nagaa ta'e jechuun muuxannoo sanatu qe'ee Amaaraattis babal'ata. Muuxannoo sanatu qe'ee warra Gaambeellaatti babal'ata. Muuxannoo sanatu gara Somaaleetti babal'ata. Qe'ee kanarratti humna ofii guutumaan guutuutti fayyadamanii nagaa buusuun mootummaarraa eegama. Kuni biyya nagaa buusuudhaaf bu'uura jennee kan nuti dubbannuuf kan babal'ataa jiru muuxannoo keenya waan ta'eef. Gaaffii nuti gaafannee mirga keenya kabachiifachuudha deemnutuyyi iddoo biraattis isaan akkanatti qabsaanii mirga isaanii kabachiifatanii nutis haa jalqabnu jedhanii warra irra ka'aa jiran jiru. Kunoo argaa jirra qe'ee warra Amaaraatti warra waan hundaa'e irraa. Asirratti ani immoo soomaayyuu perspektiivii addaan qabu. Qe'ee isaanii waan gochaa jiru. Xumuru? Itti deebite. Ani maalin jedha seete? Ati amma boruuf iftaan muuxannoo keenya kanatu achi ce'emmoo isaanis waggaa 60tti aananiif dhibdee biyya kanatti ta'u jette. Miti. Yoo boofti si nyaatte lootuun arraba sitti baafti. Dubbiin akkas ta'e malee otoo mootummaan garaa bal'atee dhimma Oromiyaa irra jiru kana hiikuu danda'e. Ganama keetti galu jiru. Namni hundumtuu qawwee lafa ka'ee qeetti. Inni immoo inni dubbii gabaabaa. Dubbii gabaabaa kan baay'isu. Amma nuyi kan dhimmi keenyata gaaxiqqoon jalaa bal'atee nagaa nagaa dhabuutu nus nagaan akka dhabamu sababoota waan ta'an. Nu yaaddesseetu kana kaafna malee fakkeenyaaf akkasi nama kaaftan dhimmumti dhaabbilee siyaasa Oromoo mataan isaanii dhimma biraa guyyaa biraa ilaallu. Itti deebina. Akka gogaa dhiifame uummata asiifachi dhiifame kana uummata sirakkisaa walis rakkisaa kan deemu kun dhimma biraatiin ilaalla. Haa ta'u xumurume tokko dhimma mootummaan of ilaaluu qabutu dhimma kanaaf an kana kaase. Dhimmi biraa dhimma aadaa keenyaaf duudhaa keenya dhimma jiruuf jireenya keenya irratti osoo deebinee natti ture. Ani. Uummanni hoggansa hin qabne uummata bittinnaa'aadha jedheetiin amana. Uummata bittinnaa'aadha. Uummanni ajajaa hin qabne duudhaan keenya nu ajajuu qaba. Sirni gadaa nuti ittiin bullaa turre har'allee uummanni keenya irratti du'ee riphee akka ibiddaatti dibee keewwate kuni rakkoo akkasiitiif hin taane yoo ta'e maal nu fayyada? Kanaaf uummanni keenya duudhaa isaatti deebi'uu qaba. Qeeqeesaatti duudhaan ani nagaa irratti qabu maalinni? Akkamittan nagaa furachaa har'a ga'e nama tokkoof tokko wal lolee jidduutti, gosa wal lolee jidduutti, biyya ollaa qeedhaa wal lolee gidduutti, saba wal lolee gidduutti maalina nagaa buusaa ture dhimma jedhutti deebi'ee aadaan keenya furmaata nageenya keenyaa ta'uu qaba. Inni dhumaa ani kaasuu barbaadu. Amantiidha. Jalqabas akkuma kaase amantiin ammas Itoophiyaadhaaf fayyinadhas kufaatiidhas. Dhaabbileen amantii Itoophiyaa keessatti har'a hedduminaan babal'atan kuni iddoo jiranitti waa'ee nagaa dubbachuu qabu, lallabuu qabu,
mootummaa dhiibuu qabu, warra mormuu dhiibuu qabu, hawaasa duudhaa isaa gadi ta'e amantiidhaan furmaata kennuu fi qabu ejjennoo jedhu yoo qabu. Yoo kun sadan ta'e Itoophiyaan akka nuti ittiin fokkorru biyya jagna qofa miti, biyya dabooroodhas. Biyya callumadhee amantii wayii jalatti yookaan aadaa wayii jalatti wal sodaatee wal jaalatee buludha. Garuu maal barbaada? Nama isa qindeessu, nama isa qajeelchu barbaada. Institushiniiwwan sadan kun yoo cuman Itoophiyaa keessatti yoo xiqqaate nuti yoo qaqqabuu baanne ijoolleen keenya qe'ee qananii, qe'ee nagaa, qe'ee namni wal kabajee keessa bulu, qe'ee wal qixxummaan itti mirkanaa'e dhaaluu dandeessi jechuu jira. Dhaaluu dandeessi. As gabaabsee kaaseera yaasoon rakkoon Oromoo furamnaan rakkoon biyya kanaa hin furama. Sababiinsaa dura akka Dooktar Gammachuun jedhee kaaseera rakkoon Oromoo Itoophiyaa, rakkoon Itoophiyaa Oromoo waan jedhu kaasee jira. Kun dhimma jabaadha. Haja jabaa keenya har'aa irratti kan nuti hajamne nagaatu nagaa dhabe. Nagaan nagaa dhabuun immoo hunda keenya yaaddessa waan ta'eef dhimma kana kaafnee mariyanne. Torbaan haja jabaa biraa walitti deebina. Waan nu daawwattaniif guddaa galatooma. Nagaan nagaa argatu.